Ashamaa ashamaa, akkam jirtan hordoftoota Itaalee Miidiyaa? Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya, har'a dubbii isinitti hin baay'isu. Dheengadda anniversary day anaa fi Itaaleen gidduu jiru jechuudha. Waggaa arfaffaa kabajaa turreyyuu, akkuma beekamu kabajamtoota keenya, chaanaalii afaan Amaariffaatiin bannee turreyyuu, so kara hordoftoota 4000 seenaa jira. Qaxaleewwan kiyyaa, torban yookaan immoo torban tokko keessatti kan monetize taanee afaan Amaariffaatiin hojjannee jechuudha. Baay'inni keessan hin beektanii. Anyways, anniversary day kana jechuudha asirratti isin hunduu hin agartan jedheen abdiin qaba. Mee karaa anniversary day jechuudha haa godhu. Kabajamtoota keenya, ilaala, akkuma argaa jirtanii. Yo yo yo, kabajamtoota keenya, ittiin bohaaraa akkatti kabajneeyyuu. Yeah man. Kabajamtoota keenya, akkuma argaa jirtanii dim light ajaa'ibaati kan decorationiidhaan jechuun decoration yookaan immoo bareechatu jechuudha, Itaaliin kan surprise godhe jechuudha. So akkuma argaa jirtan, dhugaan isin jedha, urjii halkanii fakkaata. Urjii halkanii hin beektan. Mee garis taa godhu. Waggaa arfaffaa agartanii. Yo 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 yo, let's go. Warreen chaanaalii kan Itaalee Miidiyaa jaalatan isin duu jechuudha. Subscribe, share, like godhaayi. Wal bira haa dhaabbannu isin jedha. Akkuma argaa jirtan "Happy anniversary day" jedha. Akkuma argaa jirtan "Happy anniversary day" jedha, Diidaa fi Itaaleen jedha. Waggaa arfaffaatiin baga gammaddanii, baga gammaddanii, baga wajjin gammadanii jedha. Bakka kanatti bareeda jechuudha akkuma argaa jirtanii. ሰላም ሰላም፣ ዜና Ilaalaa, egaa akkuma argaa jirtanii dabarsee dabarsee jechuudha kan isinitti agarsiisu jechuudha. Afaan Amaariffaatiin kophaatti chaanaalii bannee turreeyyuu Diidaa Tube irratti hin beeksisne. Akkuma argaa jirtanii mee daddabarsaatu jechuudha. Meeqooyi kana በጣም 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 ሌላ ቤት ነን። ስጦታ አዘጋጅቼ Akkuma argaa jirtan wayiniin ni jira. Akkuma argaa jirtan keekiin ni jira. ያው ትንሽ Akkuma argaa jirtan jechuudha. እስከ ዛሬ ብዙ ጊዜ ናፊን አቅርበን አናውቅም። ያው በጣም ነባር ስለሆነ ነው በዚሁ የማናቀርብላችሁ። የሆነ vlog ሰርቼ ነበር። Keekillee yoo mirru ilaala. Ilaalaa, akkuma argaa jirtan normal. አንዳንድ ሰዎች ራሱ ባለሱቅ Akkuma argaa jirtan asitti jechuudha. Naa ifuu dide kibriitiidhaan jechuudha, dhugaan isin jedha. Ilaala. Baga gammadanii jedha isin hunduu, bakkuma jirtan. Baga gammadanii jedha. Daddabarsaatan viidiyoo kana kan isiniif hojjedhaa jiru jechuudha. Sababni isaatis kara viidiyoo 10 daqiiqaa 20 waan ta'eef isinitti hin baay'isu jechuu barbaadetanii, garuu akka kana ture yoo sagantaan jechuudha. Anyways. የሰላም በዛሬ ለዛሬ ዓመት በሰላም በፍቅር በጤና የምንደርስበት Baay'ee gammannee turre dhugaa sin jedha. Halkan gaarii dabarsinee baay'ee nama gammachiisa ture. Anyways, isa kana ture. እሺ ወደ ማንኪያ አንተ ባንተ ያምራል፣ ባንተ ያምራል። እሺ ቆመን እንግዲህ እግዚአብሔር ተብሎ Asitti akkuma argaa jirtan jechuudha yaa'u keekii muruun dadhabe dhugaan sin jedha normally. As na qabdee turteeyyuu ani karaa bitaatiin jechuudha murii jennaan atumti muriin jeen normal rakkoo kana keessan sila atumti muriin jeen dhugaan sin jedha. So isa kana akkuma taane taane eebbisaa kan jira asitti jechuudha. Kan nagaan nu oolchite nagaan nu haa bulchu, kan nagaan na bulchite nagaan nu haa oolchu. Barri kan barri amma nu jiran jechuudha kan baranaan nu gahe kan bara gareetiin nu haa ga'u jechaa ture jechuudha eebbisaa kan jira jechuudha. ቆይ በቃ አንቺ ጨርሺ ጨርሺ። አንተ ናታ እሱን ያዝነው። Ilmi kiyyallee walii gadi kaata akkuma argaa jirtanii. እሱም ወይ ነው። አይ ናታ ልጃችን አቤት ቀውጢ Yaa'u normally keekii asitti namoonni jechuu fi nosti qo'an. Anniversary ቀለል አድርገን Asitti ilaalaa gisee tokko yaa'u na gurshaa jirti jechuudha akkuma argaa jirtanii. I have no idea. Oh my God. Keekii ajaa'ibaa tan hojjechiise dhugaa dubbachuudha. Birrii 600 hojjechiise diizaayinii ajaa'ibaatiin na hojjete akkuma argaa jirtan jechuudha. Nyaata dhugaa dubbachuudha asitti nyaata dhugaa dubbachuudha nyaata een jechuudha ilmi kiyya asitti baay'inni jeeqaa tureyyuu viidiyoo baay'ee addaan kukkunne sababni isaatis osuma jechuudha waliin kabajnaa jirru yeroo tokko tokko kara maabraatiin tuqanidha bakka maabraatiin tuqanidha maabraatiin bakka viidiyoo baay'ee addaan kukkunne laanna duuba akkatti walii gadi kakkaatu agartanii ilaala. So baay'een jeeqaa ture dhugaa dubbachuudha. ያው ጉርሻትን jira jechuudha asitti. Amma asitti immoo akkuma argaa jirtan kennaan kennaafi jira jechuudha. Kennaa kun kennaa maaliiti? Kennaa ajaa'ibaati. Kennaa ajaa'ibaatiin itti kenne mee ilaala. No አምና ያከበርነውን ዘንድሮ ደግሞ kennaa osoo hin ta'in lakkaa wayinii dhugnaa. ከተቻለ ቀንጨብ ቀንጨብ አድርገን እናሳያቸዋለን። አንድ ዓመት፣ 2 ዓመት፣ 3 ዓመት Asitti normally dhugaa dubbachuudha. Yaa wayinii dida sakkaaraamii wayiiti naan jeen sakkaaraamii miti. Yaa akka kana dhugaa dubbachuudha nuyi chaanaalii 3 qabna. Chaanaalii 2 afaan Oromiffaati, chaanaalii 1 immoo afaan Oromoo Amaariffaatiin hojjedha jechuudha. Torban tokko keessatti kan monetaayiziin haa ta'e dhugaan isin jedha. So isa kana diskiripshinii jalatti isin fanteechisa chaanaalii kana jechuudha. Ilaalaa. Okay. Yaa እስቲ ፕሮግራም ተቆርሷል። ሰዓትን ብዙ ባንጋፋ ጥሩ ነው። እነሱ ደስ ብሏቸው እንዲያዩት ያው እውነታችን የምታዩት ያመጣሁላት ስጦታ Kennaa amma akkuma argaa jirtan kennaa kana dhagaa gochuun qaba. ከፍቼ ወይም ደግሞ አሳያችኋለሁ። ይገባታል ለማለት ያህል ነው። በጣም አክበር Egaa akkuma argaa jirtan qaxaleewwan kiyyaa I think zoomiin ta'u lakka firoontiidhaan. Akkatti kennaa jechuudha kennaa. Kennaan kun maal isinitti fakkaata? Oh, sorry. Mee kennaan kun maal isinitti fakkaata? Kennaan kun maal isinitti fakkaata? Kennaa ajaa'ibaati. Kennaan kun isinifan dabarsa asitti. እና እንደምታዩት የሁለቱ ስጦታ ይሄ ነው። ይከፈት ይህ እያለች ነው እንከፍታለን ማለት ነው። እሺ Normaalii jechuudha. Kennaa yaa kabajamtoota keenya akkuma argaa jirtan boorsaa ajaa'ibaati. Boorsaa kana I think ilaalaa. Ilaala. Boorsaa ajaa'ibaati dhugaa isin jedha. Boorsaa ajaa'ibaati bitee akkasumas immoo tokkichi immoo sinikarii ture. Sinikarii caammaa Naayikiin bitee fi qarshii nyaatu inni godhee tallabe garuu haadha manaa kiyyadha jechuudha. Hin darbu waan akkanaayi isa kana ture jechuudha. Kabajamtoota keenya warreen Itaalii miidiyaa hordoftan egaa gammachuun keenya yeroo dabarte kana tureyyuu yaa chaanaalii sadi qabna waan ta'eef chaanaalii sana irratti gadhiisitan tureyyuu isa kana baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja horaa bulaayi bakka deemtanitti fayyaa argadha warreen chaanaalii Itaalii miidiyaa Itaalii jaalattan chaanaalii Itaalii sabskraayibii godhachuu barbaadatanii horaa bulaayi kennaan keenya har'aa kana fakkaataa yaa daddabarseetan inni yaa inni uffata waan ta'eef nagaan naa jedhaa chawu.